Gaa'ila namaa keessaa namni waggaa tokko miti guyyaa tokko yoo galeera ta'e nagaan hin uumamu, jaalalli hin uumamu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan isiniin jechaa. Egaa Ruutaan haala nama keessa jiru keessatti baay'ee gammachuu qabaa, baay'ee natti toleetoo jira jettee jechuudha. Ayyaana haala ajaa'ibaa, haala dinqisiisaan kan hinanii dabarsee haa ta'uyyuu malee wanta ta'aa jiruttis baay'ee natti toleetoo jira. Badhaasa lammataa na badhaaseetoo jira, waaqayyootu naa kennee jettee jechuudha mucaadha. Haa ta'u malee Meerii fi Daaniin na waamaniitoo jiru jetteetoo jirti. Kaleessa egaa mana Ermeellaa balbala rukutanii olitti seenanii mucaa akkatti dhiphisaa turan argitaniitoo jirtu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee yeroo dhufanitti nuti Abrahaamiifis bilbilee jirra. Haalli inni nutti haasa'e baay'ee bareeda, gammadeetidha kan isheen Ruutaadhaan jetteetoo jirtu jechuudha. Ani hin beeku jechuun lafa Meeriin jirtuu fi lafa Daaniin jiru abaddaan nagaan hin jiru, namni haasa'eerrillee walii galuu hin danda'u jechuudha. Ruutaan immoo amma isaantu na bukkee jira, isaantu na faana ta'eetoo jira kallattiilee kamiiniyyuuti. Isa kanaafiyyuu yoo ammamiyyuu walitti buunee ani immoo alanyaa ta'ee yookiin immoo tiranyaa ta'ee isaanitti yoon bu'eerayyuu ta'ee inni araaramna, hangana wanta rakkoo walirraa hin geenyu miti kan isheen jetteetoo jirtu jechuudha. Egaa ani wanti kun dhugaadha jedhee yaadu, dhugaadha jedhee fudhadhu. Egaa haalli isaan taasisaa jiranii xiiqii qabatanii harka Ermeellaa keessaa Abrahaamin butanii baasanii Ruutaadhumaaf yookiin gaa'iluma isaanii kana sirreessuudhaaf fakkaata. Abrahaam immoo warra kanaaf galaan, warra kanaan deebi'ee gara mana isaatitti deebi'ee galaan sobaadha. Maaliif jennaani namoonni gurguddoon gaafa taa'anii jira mitiiree haala garaagaraadhaan warrumti hubannaa gaa'ilaa, yaada gaa'ilaa qaban gaafa isaan mariisisan illee jalqaba irrattis namoonnis gaafa mariisisaa turan sana yeroo sanattiyyuu quba ture jechuudha. Walitti isaan fidanii osoo hin taane inni tokko miidiyaa tokko irratti Abrahaam, inni tokko miidiyaa tokko irratti Ruutaadha jechuudha. Tokko taasisanii kaameraan alatti walii galchanii lafa gaaddisaa wayiitti haasa'anii araarsanii rakkoo isaanii gaafatanii haala sanaan ture manni kan ijaaramu jechuudha. Gaa'ii innaa kana tokkoffaa waxaxee ani re'ee wayinatti fakkaata yoo hin da'u hundaan hin dhiifamanaa godhaati jechuudha. Qo'ee kan hin jedhamu jechuudha. Meerii luqqeettuu ishee keessa caccii walitti gugguduunfite keeyyatti moo foonuma ishee takkatti gugguduunfame ilaalaan ture jechuudha. Maalidha wanti isaa? Harawoo hundee ispoortii waayee hojjechuu qabdi malee sirrii mi tokko wanta akkanaa. Egaa Abrahaam dhufee yeroo Abrahaam dhufutti Abrahaam dassilowaa lisi walleedillaat ምናምን jecha jechuudha. Lafa dhiitaa achi booddee jalqabumayyuu immoo maaliif carqii xabbaabisa kana uffattee jechaanidha kan isheen turte jechuudha. Amma dubartiin tokko dhiira tokko osoo hin barbaadiin mucaa nan barbaada yeroo jettu gaaffiidhaanaaf gaaffinatti ta'eera adda gaafa isheen akkas jetteeti. Yeroo inni dhufee itti egaa'ee nuti ammayyuu ta'ee taanaanii kaleessaa luulii footoosaa manatti nan fannisa jetteennanii gara laafummaa ishee argitee hanga dhumaatti akkatti gara laafummaa isheedha kan inni jedheen jechuudha. Baay'eedhuma garaa laaftu miti, baay'eedhuma beekamtoota naamna jettee Ruutaanis jechuudha. Yeroo kana keessatti Daanii wanta gochaa turte bareeda hin turre, seeraan si gaafachiisa mana namaa yeroo akkasitti dhaanii cabsite seentuudheeni waan cabsin qabu shiitu bani jedhee jechuudha. Daaniinis manni kun immoo mana jireenyaati, lafa jireenyaatidha. Ermeellaa bira akka geessan hin barbaachisaa miti wanti akkasii jedheeni
yeroo kana keessattis egaa akka nuti Ruutaa faana akkatti jiraattu barbaadna. Ruutaa faana jireenya kee akkatti fuftu barbaadda jennaan ani hin barbaadu, hin fedhu, abadan hin fedhu. Yoo na hiitaniitu ta'e na hidhaa. Morma koo, harka koo achitti nyaata naaf fidduu, achitti waan hundumayyuu naa gochuu dandeessu jennaan nuti gara diikee miti kana gochuu hin dandeenyu jechuudha. Meeriin yeroo kanatti dirqamadha. Ijoo mucaa lammataa sii baattee mucaa lammataa faana siif rakkattu atachi dubartii faana utaaltaa osoo nani jiru abadan jedhee Daaniin itti utaalee qabachuu barbaade jechuudha. Abrahaamidhaanii maalati jireenya Ruutaa jireenya Abrahaam jalqaba handi jedhee jechuudha. Handi jedhee tokkoffaa kan jalqabe Daaniidha. Achi booddee Meeriin dhufte jechuudha. Daaniin suura ishee faana ka'e anaaf hiriyaa kiyya turteedhe bitti gochuu jalqabe ijoollee kana lamaan jechuudha. Jalqaba handeedhe dhugaan siniin jedhame ilaala gad baatee viidiyoo isaanii eenyurraa akka eegalee fi maalirraa akka eegale walitti bu'umsi Abrahaamii fi Ruutaa jechuudha. Xoofoo dhadhaa kan qopheesse Daaniidha. Jalqaba tokko lama jedhee otoo ijoolleen buttaa jiraan ka'in, osoo abelfa'iin ka'in, osoo nalxii mucaan jedhamtu sunillee hin dhufin kan nama dhibu jechuudha. Har'a immoo qoroqqaarii Ruutaa isa goote isa darbee yaadadhu. Tsatsatuu qabda turtati, gaabbuu qabda turtati. Dhugaan siin jedhe hanga kanaatti namoonni kun deemuu qaban turan. Kan namaaf karaa ta'an kan jaalalli maal akka ta'e jaalal namni muluun jaalala isaanii hawwaa kan ture. Har'a muu idaa isaanii moo jedhee namni akka wanni jedhutti kan ture jechuudha. Mirgan qabdateettu taaluudhaaf. Abrahaam immoo bilxiidha dhugaa siniin jedha. Gaafa inni itti ol taaluu barbaadu. Gaafa Meeriin illee waan tokko illee itti dubbachuu illee barbaadu. Callee dhakkisiisa harkatti naqate. Calzam afaanidhaan bichaa waan tokko dubbachaa ture malee jechuudha. Eenyu kan garaatti baatee? Sinis garaatti baattanittudha. Sinis ulfadhaadheen waan haasoftuu ilaali. Waan haasoftuu beekadhu jennaan maal ree ishiin as jirti. Ishiin haa dubbatattu. Ishiin haa haasoftu jennaani ati kaadiidha jetteen. Hin beektu mucaa kennaan eeyyee hin beeku ani waan hin beeku hin qabu. Ani isa dhalate malee isa kana hin beeku jedhee yeroo kana keessatti kanaa booddee yommuu mucaa mana jiru sanaayyuu dhuftee arguu hin dandeessu. Daarii mana kooti hin gahin lafa koo hin gahin jennaan hin ga'u hin barbaadu jedhe hin fedhu jedhe. Achi ati anaan na barbaaddaa jedheen immoo Ruutaadhaan gaafa gaafatu Ruutaanis sin barbaadu jetteen. Sin barbaadu naan jette ati eenyu jedheen jechuudha. Gaamma gaa'ee Daaniidhaan jechuudha. Daaniin immoo ishiin tan karaattatu hin qabdu. Ruutaan si'iif jette sababa keetidhaanii akkana yeroo ishiin taatu sitti hin dhaga'amu. Sin gaddisiistu akkamittiin yaaduu dadhabdeenna. Sin jireenya mataa keessanii hin qabdanii. Jiruu mataa keessanii hin qabdanii jireenya keessan jiraadha. Naannoo koo hin gahina, lafa koo hin gahina. Ani dhaaba keessan hin geenye jireenya kiyyan jiraachaatu jira. Safara keessa hin gahu dheerootaadha. Mucaas hin barbaadu jedheen jechuudha. Maal jettee Meeriin gurra kee as qabsittani maa jedheenin alfallegim jedheen jechuudha. Xiiqiin dammarra mi'oofti ilaa waan hin taane keessa na seensisaa jirtu. Waan hin taane keessa na galchaatu jirtu. Samuuna kana ani yoon qalabatii godhee fi sin agarsiisu baadheedha. Sinan agarsiisa qalabatii godhee fi niidhe. Annaasa kana ka hordoftoota sagalee seetti dheeressu.